Jettee teessi kutenni maal tana qofa hirriibaa guyyaa isiin feetee qopho'ete inni har'a maarree tokkoon na yaameeti isa biratti hin deema kute hoggaa ifii fedhu malee irraan argattu wooma takka illee jechuudha. Jaarsi gaariin ammoo jaarsi gaariin yaa salaam uffanni isaa afaan isaa urgaa yee urgaa hoggaa rafuu deemu laal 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 shittoo bareeddu sammuu nama jijjiirre fitti godhateeti jaartii jala seenee rafa. Yeroo hojii taa'us akkas qulqullina kanaa eeggata. Haqa isii firraa eega jechuu jaarsaaliin. Haaya yaa Allah wayata'attaru wayahtammu bimanzarii wa shakli if darbeen deemu qaama bareedaa shurufkaan isaa irraa nama dho'atu gariin bara akkuma dalagaa oolee dhufee laala kanatti kaalsiin inni uffatee deemuu kana mana kana darajaa meeqa garagalcha warra akkasii jira laa kun akkasii miti qulqullina isaa eeggatu bakka hunda rifeensa gartee firraa fuudhu fedhus firraa fuudha saabunaan hoggaa seenee sirra dhiqatee dhufa uffataas uffata bareedaa uffata si galtee shittoos ni godhata akka jaartiin isaaf tottolfachuu feetu san caalaa tottolfataaf jechuu kun haaya jaarsa gaarii irraa wanni dubartiin feetu kan harkatti wa ahluhaa zawju saalih hiya wa ahluhaa akthar ha warri isiitii fi isiinis gammachuu kana guddoo harkatan jechuu kana guddoo harkatan wa ankihul ayaamaa minkum wassaalihiin maaliif warrinis intalaas ni kannan teeruma geesse gurbaa fuudha fedhees ni fuusisan saalihatti kannan akkanaa bara gabroottan laalaniiti nama gaariif kannan intalaas maallaqaan hin gurguran amma akkana taate abboottiin isni batti rabbi sodaatan kanuma maallaqa qabuuf kannan kanuma maallaqa qabuuf gurguran osoo cafaqaallee bule osoo akka fedhe caccabseellee akka fedhe godhe jechuudha ammoo warri rabbi sodaatu abboottiinis nama gaarii laalanii fi itti kannan intalaas gurbaas gaarii laalanii fuusisan jechuudha in yakuunu fuqaraa rakkoo yoo miskiina ta'an rabbiitu isaan duroomsa dubartiin garii nama gaarii yoo itti dhufe miskiina jetti ifirraa kuchiifti nama gaarii kana filadhu obboleettii islaamaa jechuudha namni gaariin si fayyada akkuma dubartiin gaarii nama fayyaddu addunyaa mataa je sallallahu alaihi wasallam duniyaan meeshaadha irra caalaan meeshaa addunyaadhaa jaartii gaariidha akkuma jedhan sani jechuudha haaya yaa obboleeyyan warri gartee intala qabdan nama rabbi sodaa rabbii qabuuf kanna gammaddee intalti teessan akka addunyaa akhira gammaddee jiraattu jechuudha kana laalu qaba abboottiin nama gartee intala isaaniitti heerumsiisan laalu akkumaan jee nama sodaa rabbii qabu nama gartee jaalala rabbii beeku kana laalanii itti heerumsiisuun abboottii irraa barbaachisa intalti hoo zaman amma dhalaan filattu kana keessatti amma bar nama diin qabu kana filadhu gammaddee kana jiraattu yoo jedhan jarri cinqi nama kaaya jarri hijaaba uffadhu jedhanii anoo danda'u jetti bara muuziqaa dhiisi jedhan an dhiisuu hin danda'u shiishaa dhiisinaan jedhan an dhiisuu hin danda'u si galtee tana bira qotee siyyaaraa dhuytu jira musalsala dhiisinaan jedhan an dhiisuu hin danda'u ani maalumaatu mana hidhaana naqee jetti imma dubartiin warri kanatti gartee jaarsuu kiyya na cafaqee maallaqa narraa nyaate jetti warri kanaa kuni warra nama rabbi sodaatu filadhaa hoggaa jedhaniin laa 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 warri rabbi sodaatu mana hidhaan nama naqa jetti mana hidhaa namni isaanitti yeroo mana hidhaa seene haraam halaal muuziqaan dhaba musalsalaan dhaba shiishaa kiyyaan dhaba si galtee huccuu ofirraa facaasee kaan fedhe dhiiraa hojjidduu taa'ee bashannanuudhaan dhaba ammaalumaatu chi nageessee si galtee qissaa takkaaniin isinii xumuraa dubartiin sheekan qabdi nama itti mari'attuu jira dubartiin gariin hundallee hin jiru bultiisii tana keessa guyyaa dura heerumte nama olii ol gori gaggori jedhuun qabdi wanni itti bultiin baddeen takka isinii hima takka ittuma tanaan hin xumuraa intala takkaatu nama gaarii tokko heerumte suudiidha isiin lammii biyya tanaati yaaboo miskiina gurbaan ni gartee hin jingaa nama gaariidha wal fuudhan hoteela tokko kan Landan keessatti osoo asiin dhaqin hoteela akkanaa jedhanii asitti murteessanitti walii galanii deeman hoteela san malee hin fedhu jetteeni haya ni dhaqan hoggaa dhaqan hoteelli guutu bootaan hin jirtu hoteela sanirraa bootaa dhabnaan miskiinni fuudhee hoteela biraa geesse Hoteela biraa baatii deemaa tabaanan sangaa. Ni bashannanani ni dhufe. Isiin nama waatsaabiin olii qaqqabuu jira geelee isiitti dubartiidha. Isiitu ajaja. Waan isiin godhi jetteen gooti. Dubartiin irra hedduun amma wanni itti nama gaarii itti dhabdeef kana. Hanqarumaa dhaggeeffadhu dubbiin tun si ajaa'ibsiifti. Amma baatiin uma fixan akkaan ta'uu akka malee ta'utti osuma ihi jettu waliin asuuditti as deebi'an ni dhufan. Yeroo dhufan haana hiikuu jechuu eegalti. Ol qaban qaqqaban diddee abad inni kun na hiiku malee numa hin taane. Akkasitti hiike. Hiikamnaan kakka ati feetu si bulfatuun sii qaba jetteen boo. Ka bakka feete yoo deemte sin dhoorkine. Ka muuziqaa sin dhoorkine. Ka waan feete sin dhoorkine. Yaani dimokiraasii kaatiisa bira mirga qabduun sii qaba kootu jetteen. Yaaboo kanaan naataa naaf jetteen isiin barsiiftuudha ijoollee barsiiftu. Maallaqa qabdi. Walif fiddee kanaan naataa jettee ni haa godhate. Wal fuudhan. Bakka feete bulti. Hoggaa feete hojjettiin. Dimokiraasii. Biyya feete deemti. Kana guyyaa duraa 200,000 naa liqeessi jee wayin bituu fedha. 250 sii deebisa. Laal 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 laal. Eeggadhuma dubartiin tun bara warri sammuu namaatiin deemu warri kasaare warra sammuu namaatiin deemu. Wallaahi dubartii meeqaan argan. Ta namni olii gadiin itti dhaye jaarsa kana godhi kana godhi kana olii gad qabi jedhanii jaarsa nagayaa dhorkan dhaggeeffadhu. 250,000 irraa fuudhe guyyaa lama booda 200,000 irraa fuudheeti 250 kanneef. Taraa lamadaa 1,000,000 naa liqeessii jeen maallaqa biyya tanaati. Biteetiin ittiin gurgura 2,000,000 sii kanna jeen. Yaaboon qabuu jetteen liqii fuudhi jeen baankii irraa. Baankii dheeyteen liqii fuute 1,000,000 fiddee harka keessa. Isiin akka aadaa sii kaatee biyya alaa kunti bararte. Bashannaneetiin deebi'attee deem jeen. Achi dheeytee xiqqoo maallaqa ajamte. Itti bilbilte. Mee xiqqoo maallaqa naa ergeette maallaqa maalii jeen. Hayi yaaboo duraan waa xiqqishottiin ajame. Akkasuma maallaqa kiyya 1,000,000 si bira jiru naa erga. Maallaqa hamna irraa qabda. Yoo mana akkanniti. Bakka itti bashannantu maal bashannantii michirraa as deebitee dhufte. Mahakamaa waliin dhaqan waraqaan itti waliin farraman hin jirtu ragaan qabanii jaarsa jaartiidha. Akkasitti 1,000,000 guutuu dhabdee jaarsa duraa gaariis dhabdee amata meeqa kafalti immoo kana yoo xiqqaatte amma 20 kafalti. Akkana qabdi dubartiin akkasi kasaarte intalti sun. Dubartiin irra guddaan amma tokko nama gaarii dhugaa harkatti geelee saayibtitti isiitiin mari'atti. Ittiin seeniin jettiin koni borsii eeqa nama duraan fuudhee qofaa taanaan ittiin seeniin jettiin. Khalaas murteessite kotte jala yoo heerumtee jiraatte hoo barjaarsi kiyya kun akkana na godha akkana akkana jetti yaa akii jettiin itti dhiirti kan nu bashannansiifti akkanarra jirra jalaa deem jettiin bultii sii facaaftee kotte. Sammuu namaatiin warri deemu kana kasaaraa jira. Warra sammuu namaatiin deemu hin ta'inaa abbaa manaa gaarii nuu du'aa nuu godhaa jettanii hoggaa rabbi isiniif fide qabachuu wallaalinaadha. Abbaa manaa gaarii rabbi isiniif haa kennu. Abbaan manaa gaariin bu'aa guddaadha qaba yoo itti heerumte si kabajaa si jaalataa jaalala irraa harkattaa waan feetu irraa harkattaa maaliif nama rabbi sodaatu yoo filatte. Ogguma dura filattu diinis qabaatee nama rabbi sodaatu haa ta'u. Meeqa ka diin qabu afaaniin diin qabu akka korbeessaa obobsu. Ka diiniin qaba jedhu hoggaa reeda qaba hoggaa laalte reeda qaba. Garuu bakka hin taane argama. Firraa laali nama diin qabu ka diin sanitti dalagatu kan amala gaarii qabu nama gartee diini dalagu kan amala gaarii qabu laali firraa filadhu milkooytee jiraatta warri keessan hafuura baafata ati sammuun tee hafuura baafata isin hundinuu ni milkooytanii rabbi isin haa milkeessu. Haadha wallaahu ta'ala aalam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.